Maal? Baaqil jaaniin. Baaqil dubbaa dubbaa jaaniin dubbaa. Dubbaa jaaniin. Yaa Rabbi harkaan qophisiis. Kana dubbaan. Dubbaa jaaniin dubbaa jaaniin. Maal janabiin hadiisa keessatti? Hadiisa keessaa sun maal? Kaanan nabiyyu yatatabba'u dubbaa jenna. Nabii inni fedhe hedduu jaalatanii. Dubbaa. Yeroo nyaata nyaatanillee bakka inni jiru harkaan irra deemanii guurratanii nyaatan nabiin salawaatu rabbi wasalaamu alayhi. Hedduu jaalatama gama nabi Muhammaditti. Akkasii asuma dhalate. Eessuma dhalate. Po po Kanuma kana magaalaa fite Abu ammaala naan kafaltanii. Arra karaa nu galchu deemtanii yaa. Kanumaan fite hin dandeenye. Maasha Allah. Salaamullaahi alaykum warahmatuhu wabarakaatu. Daawwattoota hordoftoota keenya baga jiraattan baga jiraanne warreen dhiyeenya kana nu wajjin baddaa gammoojjii magaalaa baadiyyaa bahaa fi dhiha nu wajjin deemaa turtan arra baadiyyaa ganda dhaloota keenyaatti argamna. Abbaa kiyya ziyaaruuf akkuma isaan bira bakka ooyiruu dhufnetti ashiitaa waatu jirti ijoollee magaalaa naa wajji jira. Boqqolloo yoo garte akka harkarrootti irra jiidi. Akkasitti kunoo asii ashiitaa waatu jira. Ashiitaa silaa waadanii nama kannanii hedduu gaariidha. Hoggaa ibidda bira ta'an ibiddaan nama guba nama sodaachisa. Subhaanallah. Rabbi nu haa sattaru. Warri halaala jirtan katakkaa ibidda kana shidamuu ijaan hin arkin. Ashiitaa akkatti waadan illee warri irraa turtanii yaaddanii jirtan ijaanuu irraa qalbii imaan asumaan daawwadhaa isiniin jenna. Liqambar keenyaas hundi achi caayaa boqqoshoo jala taa'u jira. Qobbuma maal jedhanii waan kana fayyadee isinitti. Ta isaan gubbaa jiru tana. Qobbashoo. Qobbashoo jedhaniin muka gadii boqqolloo keessa jiru kana ganda keessanii maal jedhaniin. Dabacha. Nama kanaa kanoo maal jedhaniin kunis kantiibaa baadiyyaati. Waardiyaa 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 shokkataati. Dhiyeenya kana egaa liqambaroota kaabinee godhu jedhanii waan qabu irraa mul'isee nama agarsiisa xiqqoo aqliin hin galleef. Poolisiif seetisu. Akkasii jara keenya arra boqonnaa irra jirra sheekota keenya. Ashiitaa keessaa baasa taate fidee yookaan san san fidi sun. Egaa ustaaz. Ashiitaan tatti dhaammata. Ashiitaa illee tatti dhaammataati jara keenya akka waan dhumaa jirtuuti. Gara bonaachi gara gallee jirra liqambar keenya hodha. Kara bonaachi gara gallee jirra ijoollee teenna. Wauma dhaqqabne aanan ganna qabne hamba dhaqqabatan jennaan. Aboo jalchi kaabbilee waamee qol keessa nuuf hin yaa'a. Mee mitiin eessa jirti jedhin. Du'a abboleessa kiyya itti yaadee gubuu jira gurbaan kun. Ashiitaa wadduu jira. Waan hojii egaa yaa'a. Oo hin gochiifte. Akkasii jara keenya rabbiin isin haa milkeessu. Ashiitaa jannataa isin haa nyaachisu. Ta addunyaallee isin haa nyaachisu. Gaara keessa jira laa. Dachaasee ibidda biraa qotti qabbana fudhanna. Oowwi daaraan kute. Subhaanallah. Rabbi azaaba jalaa nu haa baasu ijoollee teenya. Hedduu nama guba ibiddi. Aboo ashiitaa hoggaa waaddan ola raayi. Hanga liqambarii fi itti aanaan isaa quufanitti hin nyaatina. Ola raa waaddan jala. Hi bareeddi baadiyyaan tun wallaahi. Ima bareeddii bar. Akkan akka shaashaatu jirra. Kan jala jiru kun dubbaa jedhin. Dubbaa nyaatee dubbii didee gaalittiin jettu sun kana. Sambuna jedhin. Kagadi baandaami. Kun waddeessa. Kun qobboshoodha. Kan buna jala jiru kun kan waddeessa jala jiru kun hambaa jedhin. Morma kumaan beektanii barsiisan ijoolleen magaalaa. Kunoo maali? Kun muuzaati kasirra duutu sani. Sirri. Kan ammoo shankora loonii jedhin. Sigalee? Kan ammoo bakkanniisaa jedhin. Kan ammoo kammoona jedhin. Kana kammoona jedhin hin guddanne egaa jirri kun lamaan. Kan ammoo adulaal jedhin laa. Ni kan jarte malee irree ani. Adulaal. Liitii illee ni jedhin bagaritti. Kan ammoo namalee jedhin. Namalee. Namaleedha kun. Kun ammoo coqorsa. Abbaa Abdii. Akkam nagaadha? Fayyaadha? Baga jiraattanii boo. Abbaa kiyya bira jiraarra ziyaaraa. Mee hoo salaamtaa jiru uummata Muhammadin. Ngana nashitaa nyaadhu. Hayyee assalaamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi. Naguma jirtanii? Fayyaa. Nagaa qabdanii? Nagaana. Nagaa qabdanii? Khosa khosa baaqil san baas. Baaqil sheekh isaa baasa. Baaqil san baasa dha daba daba. Caa jala barakaleya. Maal baasan? Baaqil baaqil. Agarsiiftanii? Eh. Yaa waan nama agarsiiftan bartanii jirtanii kam. Dhageeqa. Dhageeqa. Kana nyaatanii kana nyaa. Nama miidiyaa taatanii jirtan abbaa. Abbaa nama miidiyaa taatanii jirtan. Hola hola. Irraa gad dhiqaa. Irraa gataa dhiqa mula. Aboo laala waan deemanii laata chola. Allahu Boo suuta lafa hin dayna. Allahu akbar. Allahu akbar. Hay hay. Baga dhufnee Kana oo. bitan. Kanaan nu galchuu deema amma abbaa miti. Boo mee uska sangaadha bara. Akkana yaa bara. Dubbaa barana. Allahu akbar. Mee boo. Una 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 una. Haya akkanatti haasa'ama. Una una una. Hayyee naguma qabdan kaa. Fayyaa. Akkasii gammachuma qabdan kaa. Gammachuu ajaa'iba. Gammachumaan kaasii wajji kaasanii dhuftan kaa langaira. Eh. Allahu akbar. Allahu Allahu akbar. Maashaallah maashaallah. Maashaallah. Ay, tun tun isin duuba jachaate. Eh. Tuunee Oromoon beektu ijoolleen ijoollee magaalaati. Akkasii kaa. Mee haasa'aa haasa'aa dur malee zaman kan hidhama meeshaa dhufimma. Rabbumaa fi jaarraa. Barana roobaa ture. Roobaa ture alhamdulillah rabbi shukrii haa geessu. Eh. Amma isaa tole. Ah. Amma isaa tole akkanatti rabbi tolche jechi rabbi cufa marra. Oh oh oh. Alhamdulillah. Mi'aan saawoo. Mi'aan saawoo. Dinnicha bira jibbise. Dinnicha keessaa inni hara fira. Eh. Haya. Dinnicha firraan keessaadha. Ayyee. Dinnicha keessaa hin firraan. Isa malee. Isa malee jee. Dur mi'a dubar kan beekutti. Eeqa. Akkasitti ilaal. Kottu ala. Gaaddisan tolsiga. Yaa akita akita akita. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Akita akita. Akkasii kaa. Ayyee. Akkasii kaa. Namni jaarsaati akka hin taphatu kaa. Ah. Karaa makkaa madiinaa deemu qaba. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Qofu xaalif qabda maallaqa amma. Inshallah. Ammarraa. Ammarraa. Amma haa qabda. Eh amma haa qabda. Hoggii jiroo. Hoggii jiroo wanni na Laki laki. Taate taate hidha bismillah. Baay'ee hedduu jettu isin goone dhiyootan. Eeqa. Allahu akbar. Du'aa akka ajaa'ibaa isin goone. Akkasii makkaa madiinaa fulaa. Duuni rabbi isin haa fiduu kadhannee. Warri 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 makkaa madiinaa Du'aa godha. Karoome bishaan kamina. Akkasii gammachuu. Du'aa godhu jira. Allahu akbar. Akkana wallahi. Ashitaa afaan itti kutaaf kaa'ona. Cabsaaf ibsala. Ay koy tiituta. Jechaasi. Jechaasi cabsaa qabdu. Inshallah. Eeqa maal jechaa fidan ashitaa duuba isin isumaatu isin qabsiisaa Akita jira. akka tolta. Ya ya Allah. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Maashaallah maashaallah. Yaa aboo. Akkasii kaa. Namni tan nyaati maal? Baadiyyaa waan hundaa jira baadiyyaa sana magaalatti bira hin jirtu inni kanaati. Eeqa. Amma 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 magaalaa. Kana ma qarshii kana ma qarshii bare magaalaa qarshii uuma. Akkasii. Wallahi qarshii uuma. Akkasii kaa sanyiif kaa'ame maqnu. Yaa dhubba. Fudhannee yoo yaa noon. Sanyiif kaa'ame nyaanna. Yaa ujjiree Kan nu yaadan jechuudha. Kan nu yaadan. Nuun kan hin jechuu. Suurarraa kaayuu feetaniis. Sanyii chimarraa fuudhanii Aboo aboo aboo. Achirraa fuudhanii. Eh eh. Nyaatee oguu gartee oguu gartee garta. Isaan oguu xabbasan. Eh. Allahu akbar. Allahu akbar. Isa malee jettawan. Taate. Isa malee jettawan. Akka jedhe geejjee fudhatanii itti gisee nyaatan. Biroo qofa naa keessan jee. Sanyii isaa. Eeqa. Akkasii. Sanyii isaa. Abbaa du'aa nu godhi du'aa. Akkasii gahamtuu takka illee isinirraa qabu. Amiin amiin. Akkasii kayrii olii isinaa qabu. Amiin amiin. Akkasii urmii teessanii teessee charbi haa godhu. Amiin. Akkasii urmiin teessan teessee shaa taatu. Amiin. Tabbaa abdiileen teessee shaa taatu. Amiin. Akkasii gartee Haa godhi abbaa nu sii godha. Akkasii ka makka madiinaa rabbi isaa oofu. Amiin amiin. Akkasii makka madiinaa keessatti ifa argu. Amiin. Akkasii gartee warri makka madiinaa gamaa gamana qabatee rabbi isaa naqu. Amiin amiin. Akkasii rabbi isaa naqu. Amiin. Akkasii ijoollee isaaniillee haga gammachiisu. Amiin. Akkasii ijoollee gartee biyya teenyaallee cuftisii ustaaza nu haa taatu. Amiin. Akkasii tuuris dooktora rabbi nu haa godhu. Amiin. Akkasii dooktora rabbi nu haa godhu. Amiin. Akkasii ilmaan isaaniillee faayidaa rabbi haa godhu. Amiin. Akkasii ilmaan isaan dhalallee ilmaan faayidaa rabbi haa godhu. Amiin. Akkasii ilmaan faayidaa hin qabne rabbi hin godhin ilmaan faayidaa qabu rabbi haa godhu. Amiin. Akkasii garteetiin garteetiin isin haa gammachiisu. Amiin. Akkasii gartee isin haa gabbisu. Amiin. Akkasii isin haa babbareechu. Amiin. Boomaan jedha kaa. Akkasii isin haa barsiisu. Amiin. Eeqa fanni gurguddoo hunda isin haa qaraasisu. Amiin. Akkasii qoma keessan eeqa barnoota haa godhu. Amiin. Jiruu teessan garteetiin jiruu warra jannataa rabbi haa godhu. Amiin. Akkasii gartee jiruu teessan jiruu warra fayyaa rabbi haa godhu. Amiin. Akkasii gartee hamtuun takka illee isin harkini khayrii olii isin haa qabu. Amiin. Akkasii warra gartee warruma eeqa harma jannataa dalaguu malee karaa biraan dalagin rabbi isin haa godhu. Amiin. Akkasii gadoo rabbi isin haa godhu. godhu. Akkasii karaa rabbi isfaaltii isin haa godhu. Amiin. Shee Mahammed Toofiqiif. Si amma toofiqii rabbi haa tolchu. Amiin. Qaraatii isaallee hin dhageenye rabbi qaraatii isaallee nu haa dhageessisu. Amiin. Eegaa akkasii kaa rabbi nu haa dhageessisu. Amiin. Akkasii kaa rabbi Biyya tanatti nageenya eegga gartee dhufne. Boru eeguu deema. Itti nama sun. akkasii kaa eegaa akkasii kaa eegaa akkasii akkasii rabbi sooftii nu haa dhageessisu. Amiin. Akkasii gartee isaas fayyaa rabbi nu haa godhu. Amiin. Akkasii gartee kan namni irra baru rabbi nu haa godhu. Amiin. Akkasii gartee biitii gartee irratti bartu rabbi nu haa godhu. Amiin. Akkasii sheeka keenyallee biitii irratti gammachuudhaan eega fayyaan irra galan barnoota irra galan rabbi nu haa godhu. Amiin. Akkasii garteetiin hamtuun takkalleen isin harkini khayrii walii rabbi isin haa qabu. Amiin. Akkasii khayrii walii isin haa qabu. Amiin. Akkasii khayrii walii isin haa qabu. Amiin. Akkasii fayyaa walitti isin haa qabu. Akkasii gartee dhukkuballee isin irraa qabu. Akkasii dhukkuballee rabbi isin irraa qabu. Akkasii illee kan nyaatallee nyaata bareedaa isin haa nyaachisu. Akkasii dalagallee dalagaa bareedduu isin haa dalagsiisu. Akkasii gartee jiruu teessanillee jiruu bareedduu rabbi haa godhu. Akkasii jiruu faamii rabbi haa godhu. Biyya keessaas biyya alaas. Biyya keessaa fi biyya alaatii rabbi ijoollee teenya gammachuun Arabootaa fi ijoollee teenya gurraattii asii baatee achi kuttillee rabbi nu haa diddimeessu. Eegaa namni keenya namni nyaata yookiin nyaatee ni babbareeda. Koo maal jedha akkasii nu haa babbareechu. Akkasii rabbi nu haa babbareechu. Akkasii rabbi ijoollee teenya nu haa gagabbisu. Akkasii ijoollee teenya gammachuu rabbi nu haa teessisu. Akkasii ijoollee teenya barnoota nu haa teessisu. Akkasii ijoollee teenya fayyaa rabbi nu haa teessisu. Akkasii gammachuu rabbi nu haa teessisu. Akkasii biqiltuu rabbika. العزة عما يصفون السلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين يا عزيز يا كريم يا الله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد خذوا السلام عليك أيها النبي ورحمة الله مشان تقول شيء مشان مشان ما يسكت ولا خذوا Gaaf tokko yaabbadheetiin osoo ari'u naafisiin karkaraa laallee irraa kutee biyya sanii gaggabee jirutu jette. Harree baawusoota kaniin fiigaatee rabbi raamataa godhuufi ijoota kan qabdu kara tokko malee kara lama gartu harree san fakkaati laa huqqattuu san laa huqqattuu sanii fi wal fakkaatu. Bara ari'uu si ari'uu osoo akkana ari'uu namni tokko ari'aa naafaan fide gara galeetiin nama san laala giseen jee na dhiiftee tuna ilaa kotte. Meeshaa gubbaa. Hiddaa jaamii irratti hin kufe wallaahi. Meeshaa gubbaa caalaa. Duwidaaniin kufe. Karkatti wana. Yaa wali gaggabee bishaan aanan fidaa nama jiru hin dhagee malee dubbachuu hin danda'u gurraan hin dhagee garuu. Akkasii rabbi na beefachiisee eegas Akkasii kaa. Akkasii kaa. Abbaa rabbi umurii teessan nu haa dheeressu. Amiin amiin amiin. Bismillaahi rabbi umurii isin haa dheeressu. Amiin amiin amiin. Umurii teessan rabbi nuuf haa dheeressu. Amiin amiin. Isin nuuf ulaa jannataati rabbiin isin haa tursiisu. Amiin amiin. Bismillaahi rabbi isin haa tursiisu. Amiin. Milkiin teenya yoo isin jiraattanii isin gammachiifne rabbi yoo nuu kadhattan rabbi irraa isin waa nuuf hunaa milkiidha. Allahu akbar. Nama isin turtanii fi umurii dheerattanii fi isin kaddamatee isin jalaan jannata seenu rabbi nu haa godhu. Amiin amiin amiin. Bismillaahi nama akkasii rabbi nu haa godhu. Amiin. Bismillaahi rabbi nama akkasii nu haa godhu. Amiin. Nama isin jalaan milkaa'u rabbi nu haa godhu. Amiin. Nama isin irraa milkaa'u rabbi nu haa godhu. Amiin. Umurii rabbi isin haa dheeressu. Amiin. Bismillaahi rabbi umurii isin haa dheeressu. Amiin. Milkii keessatti cinqii isinirraa qabee rizqii babal'oo keessatti warra umurii dheeratu rabbi isin haa godhu. Bakka yaaddan hundaan rabbi isin haa gahu. Bakka dhaquu barbaaddan hundaan rabbi isin haa gahu. Waan isin harkachuu feetan hunda rabbi isin haa kennu. Bismillaahi rabbi isin haa milkeessu. Warri nu daawwachaa jirtan illee rabbi isin haa milkeessu. Haadha abbaa keessan ka jiran umrii rabbi isin haa dheeressu. Ka du'an jannata rabbi isin haa qubsiisu. Bismillaahi milkii gandalachuu rabbi isinitti haa dhangalaasu. Bismillaahi milkii gandalachuu rabbi isinitti haa dhangalaasu. Cinqii gandalachuu rabbi isinirra haa qabu. Akka nagaa sheekota keenyaa wajjin irra Shee Mahammadiin boqonnaa godhaannee waa xiqqoo yeroodhaaf jechuu booda deemuuf deemna. Hanga sa'a duraa kana boqonnaa haa godhanii jennee dadhabanii jiran akka malee gattaa'an jirani. Guyyaa lamaan as bullellee baadiyyaa keessa deemnee daawaa godhu jirra hawaasa keenyatti gadi hin teenye jechuu kiyya. Rabbi umurii isaanii nu haa dheeressu. Sheekha Affalli rabbiin nuu kenne akka yaadaa turree fi akka sodaachaa turree miti namni gaafa biyya namaa bare gaafa rahaa biyya namaa san bare biyya gaafa galee xiqqoo ifi dadhabuutu itti dhufa namallee dadhabuutu itti dhufa. Iftuuluulleen itti dhufti nama tuffachuulleen itti dhufti hin baana san hundaa'uun qaban sheeyni keenya if qaqqabanii baadiyyaa keessa hawaasa isaanii deemanii ziyaaraa jiranii baadiyyaa fi magaalaa sheekota isaanii deemanii ziyaaraa jiranii arrallee ganamaan kara biraa ayyaana naan jenna boru sagantaa dirree dhawaadhaa qabna yoo rabbiin keenya nuu laaffise arra immoo kara biraa deddeemuudhaaf deemna ziyaaraan teenya addan cinne jechuu hoyya. Maaliif jennaan nabiin keenya salawaatu rabbi wasalaamu alayhi من زار أخا له في الله نمني وبليس إيسا خربي بجش جالة زيارة نادى مناد من السماء أن طبت وطاب ممشاك وتبوأت من الجنة منزلا وان جنة خيستي تمنى قبي فتن كيساتك وبليس زيارود شيكوني خينيا غرغدان خليس شيكوني خينيا رابرتنيز تي وري أرانتنا شيكوني خينيا خليس وجين برتني أر زيارة جرانيز خو ور رابرتني خو ور وجين برتني وبلين وربي تنبانا خونا بوتا خونا بلين إنسان كان زيارون حكومة gaafa ziyaarummoo isaanirraa milkii barbaanneeti miti isaanirraa rizqii barbaanneeti miti milkii rabbirraa barbaanna rabbiif jecha isaan ziyaaruudhaan milkii rabbirraa akka argannu dhibbaa dhibba beeyna milkooytan adeemsi keeysan adeemsa milkiiti jannata keeysan mana qopheeffattaniin akka gubbaa gannu lallabamtu beeyna saniif deemnee ziyaaraa jirra akka abaashfaan akka waan sheekota irra barakaa barbaadu deemu jiru itti fakkaattu akkasii miti akkasii miti kaleessaas kan ziyaarin anneen nuti abaashin nama du'e yaammatin aannen yaa sayyid abalu yaa sayyid abalu kana naa ta'e akkas naa ta'e nuti hattaa nama lubbuun jiru ka ziyaarru kanallee kana nuutaa akkas nuutaa jechuun ittiin jirru du'aayii nuu godhaa jechuun jirra du'aayii gaafa sii godhu namni eenyu sii kadhata rabbi sii kadhata sheekota keenya rabbi nuu kadhaannee du'aayii akka rabbi kadhataniif godhaa jirra rabbi namaa kadhachuun humaan qabu hin baanna nabiin keenya salawaatu rabbi wasalaamu alayhi umarin umrattiin deemannaan du'aayii teessan gaarii saniin nun dagatinaa jenin waan humaa qabu miti nama jiruun du'aayii naa godhi jechuun نبي حديث برا خيستي دعاء الأخ بظهر الغيب مستجابة دعاء الأخ لأخيه بظهر الغيب مستجابة دعاء وبليس وبليساف إذا دوبك قدو كيبلم توراجن والدوبا ربي ولي خدنا والبرت ربي ولي خدنا دعاء ناقود أقابله شيكوتا خين دعاء نوقود أقا أبليس خين دعاء نندقتنا أقايتشون أباخي دعاء ناقود يتشون أمادي دعاء ناقود يتشون همان قبون بان إيقا بانك يدوي قبري سا قباري إيتي أباخي ملكي مرباد إلمون دبي Naguba gabaadha abbaa keetiin jechuun shirkiidhaan baana. Sheekotaan qabrii isaanii gubbaa dheeyite nuu dirmadhaan rakkanne rakkoo keessaa nu baasaanii cinqabne nuu dirmadhaa rooba dhabne nuu roobsaa jechuun shirkiidhaan baana. Nama du'e hin kadhatan nama jiru immoo nama jirullee hin kadhatanii ni kadhachiifatan jechuu kiyya. Isiniif haa galtu laa. Nama kadhachuu fi kadhachiifachuu waladda. Kadhachiifachuun waan qabdu kadhachuun shirkiidhaan baana. Sheekota keenya du'aayii teessan feene jechuun rabbi nuu kadhachuu keessan feenaa jechuu afaan Oromootti akka rabbi nuu kadhatan feenaa jechuu rabbi nuu kadhaa jechuu waanumaa qabaatii miti isin kadhachuu feenaan ammoo dubbii biraatiin baanna isinirraa milkii barbaanna namaan jennaan shirkii seente isinirraa rizqii barbaanna namaan jennaan shirkii seente isinirraa wanni isinirraa barbaannu rabbi nuu kadhachuudha gaafa isaan rabbi sii kadhatan milkii eenyurraa barbaadda rabbirra barbaaddaa jechuu yaa rabbi namicha kana yaa rabbi obboleessa keenya kana akkana nuu ta'eef yaa rabbi obboleessa keenya kana milkeessi yaa rabbi obboleettii teenya tana milkeessi jedhanii rabbi olii kadhachuun humaan qabu. Milkooytanii deema isin milkeesseetiin jira deema akkasi suufiyyaan beektu kee abaash beektu akkasi tokko ilmoon dhabe jee olluma keenya kana dhaqee sheekota ilmoo dhabnee rabbi nuu kadhaa jennaan isinii kannee deemaa jenna ifuma baanaa bara ifuma baanaara rabbiin isinii kannee jeeni isinii kannee deemaa jeeniin baana ifuma baana akka waan ifii namaa kannuu dandeenii godhanii dhaadachuu waan rabbiin isaanii hin kannin keessa karaamaaf irra barbaadu iftuulummaa fi bakka rabbiin isaan hin kaaneef kaa'uu sani wanni dinnu ammoo rabbi naa kadhu jettee rabbi yoo sii kadhate namichi humaan qabu rizqii eenyurra barbaadu jirta milkii eenyurra barbaadu jirta gaafa namaan rabbi naa kadhaa jettuun rabbi irra barbaadu jirti gaafa ammoo isumaan milkii isinirraa barbaannaa sheekota akkana nuu ta'a akkas nuu ta'a gaafa jettuun isarra barbaadu jirta sun shirkiidhaan baana rabbiif shariika godhuudhaan baana san kanaaf ziyaaraan teenya akka isinii hubatamuu qabdutti ziyaaraa milkii sheekota irra barbaadu ziyaarruu miti akkana naa hawwadha laa rabbi irra milkii barbaaduudhaaf sheekotaan du'aayii rabbi nuu kadhaa jechuun ni jirra. Ifii teenyaafillee ni kadhanna. Keessa caalmeetti sheekota keenya walii dhuuf deemu jirra. Darasootaaf darasoota walii dhuuf deemu jirra. Majlisaaf majlisa walii dhuuf deemu jirra. Bahaa fiidee walii dhuuf deemu jirra. Kan akkasin naa hubadhaa. Du'aayiin ta'e ifii gatteessee kadhattuutu caalmee qaba. Ifii teenya harka rabbitti ol qabanne hedduu bareeddu. Haa ta'u garuu nama rabbiin irraa qeebalu rabbii beeka. Tariin irraa qeebaluu didee obboleessi kiyya kaameraan waraabu jiru kana irraa qeebaluutu mala. Haa rabbi olii kadhannu inni anilleen isaa kadhadheen illee yoo naa kadhate waa takka waan rakkoo qabu miti kun. Wanni hamtuun akkuma amma inni san irra deebinee sheekota isinirra milkii barbaannee isinit dhufne rakkoo kanaa nu jabaatee rakkoo sana kan irraa hiitaniif isinit dhufne sheekota yoo jette shirkii keessa kuftee jirta yeroo kiyya. Qabrii isaanii gubbaa dheeyitee waan akkasii haasoo itti kuftee jirti. Wanni ati haasa'uu qabdu maali? Rabbi naa kadhu obboleessi kiyya du'aa inni yaadadhu. Sii galtee? Hattaa gaafa jirtuu fi gaafa du'ellee du'aa inni dagatinaa jechuun waan qabuun baana warra jiruun. Warra du'een ammoo takka wanni warra du'e irra barbaadanii jirtu warri du'e ifuu hajamaadha. Rabbi kadhachuuf itti hajamanii hin baanne. Yaa abaashota keenya karaa isiniin bade akki nuti isiniin jenne isiniin galle dubbinaa isinii galtu naman kadhatinaa isiniin jenne malee rabbiin kadhachiifatinaa isiniin hin jenne. Namichi yoo dhugumaan rabbi isinii kadhate rabbi irraa isinii fuudhuu danda'a. Yaa rabbi obboleessa kiyya naa milkeessi jennaan milkii rabbi irraa si harkachuu danda'a yoo rabbiin irraa qeebale. Tarii irraa qeebaluu dhabuus ni danda'a Rabbiin. Dilii inni qabuu fi badii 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 inni qabu jecha. Haa ta'u isa kadhachuun ammallee isinumaan jannaa shirkiidha. Nuti sheekota bira gaafa dhaynu kumaan isiniin jee gar tokkoon kabajaa sheeni keenya ulamaota keenyaaf hedduu qaban kabajaa san mul'isanii namni fakkeenya akka isaan godhatee wal kabaju ulamaa'in akka ulamaa'ii kabaju ulamaa'in akka ulamaa'ii jaalattu ziyaaraa tanaan milkii rabbi irraa ammaas kajeella maaliif jennaan akkuma reefu jenne san xibta waxaaba mamshaaka watabawwaata min aljannati manzilaa namni masjiida jaareeti rabbi irraa jannata barbaada gara biraatiin ammoo obboleessoo ziyaartellee wooma jannata keessan mana sii qopheessu irraa obboleessa ziyaaruun jechuu qiyya rabbumaaf jecha ziyaarraan waa takka irra barbaadu baannaan milkii isa bira barbaadu baannaan rizqii isa bira barbaadu baannaan cinqina irraa kaasattee yaadu baannaan waa takka illeetu waan rabbi bira si milkeessaatii humaan qabduun baan akkasin nu hubadhaa jira keenna nagayuma lallabinaa nagayuma niyyinaa akki isiniin jennee fi akki isin nuun jechaa jirtan waladda akki isiniin jenne naman kadhatinaa isiniin jenne akki isin nuun jechaa jirtan naman kadhachiifatinaa jirtan nama kadhachiifachuun waan qabdu nama jiru kadu'e miti jechuu qiyya rabbi sii kadhata malee nama siin kadhatu rabbi irraa sii fuudha malee fi sii kannuu hin danda'u jechuu qiyya bar akkasi inshaallah ziyaaraan teenyatti fuufti yoo rabbi nu laaffise bahaas dhihaas kaabaas kibbaas bakka ulamaonni keenya jiran kutaatamuu ga'uudhaaf fedhiin teenya guddoodha hawwiin teenya guddoodha yoo rabbiin keenya nu laaffisee nu oofee bakka silaa ga'uu barbaannu hundaan nu gahe bakka hundaa'u ziyaaruu feena rabbi nu haa laaffisu du'aa nu godha akkasi gaa ziyaaraa teenya gara tokkoon akka rabbiin qubsuma jannata keessatti ittiin nu qopheessuuf ziyaarra gara biraatiin kaayoon teenya guddoon majlisaaf majlisa walii hidhuu ulamaa'ota keenya akka wal ziyaaran barsiisuu qalbii namaata addaan fagaatte walitti dhiyeessuu kana kaayoon teenya akkasi qubanuu qabaadhaa isiniin jecha. Amma raareelee gadii tana bisanii tureme. Raaree gadii tana. Gandoota akkana gadaa irra waan. Hollaa duraan dursa masjidni gaafa kaan barattoonni obboleeyyan keenya kabaa jiran kadhee jiran dirmaa jaaran san masjida kanaa jechuudha. Gandoo caalee. Har'a obboleeyyan keenya masjida kana gargaareen hojii jaaran keessaa namni du'een hin dhabamu beeka. Namni du'een dhabamu. Wallaahi sadaqaa jaariyaadhaan baana isaaniif. Masjida guddaa kana ganda kana nu hojii jaaranii jechuu kiyya bareedaa kiyya. Hawaasni ganda kanaa homaa isaan qabu. Qilleensarraa maallaqa guurree ijaarre obboleeyyan keenya warroota biyya Arabaa keessumattuu akkaan biyyoota hundarraa ardii torbanirraa uummanni keenya hirmaatanii hirmaannaa isaaniitiin jireenyi hin qaalooyne masjiida guddaa kana gaafas waan 2,000,000 geenyeen ijaarre jechuu kiyya. Figartaami qorqorroo 300. Akkana mitira 19 akkana 20. 20 19 jechuudha. Masjiida guddaa bulukeetaan ijaarre feerroon ijaarre feerroollee tirfii goonee ijaarre waa hunda tirfiin ijaarre. Fooqii ni ta'a. Qorqorroo isaallee obboleessa keenya tokkoon nu bite maaruu Jibriil Janiini dhalatumaa asii Ameerika jira. Tarra gaalii binne gaafas. Amma yoo mukarra deemtee misiirra yoo deemte siilaa gadi hin jettu. Guddoodha. Jabduu san. Jabduu sani. Akka marmeelaa san. Maaruu dalagatee bara. Maaruu dalagatee rabbi irraa haqee obboleessaa fi haadha mana isaatu nuu bite jechuudha. Akkasumatti obboleeyyan keenya hundi hirmaatanii kaan feerroos keessaa qaba, kaan simirtoo qaba, kaan maal qaba, kaan mismaara qaba, kaan shuboo qaba, kaan maal qaba. Hundi. Akkasii wal keessa kaan ashawwa qaba, kaan sarmaatta qaba bara. Kaan ulaa qaba, ulaadhaas obboleeyyii teenya takkaatti nuu kaaye. Rabbi irraa jaalatu Zayituna Ibraahim Umar. Maasha Allah. Isaaniitti nuu kaaye. Hoolaa meeqa qaba laa? Olii tanaan foddaan 2, duuba kanaan foddaan 2, cinaachaanis 2, fuulduraanis 2, foddaanuu 8. 8. Ulaa gurguddoo 2 qaba. Ulaa miraabaa ammas. Eeta miraabaa. Akkasii ulaa itti nu goote rabbi irraa haqee balu. Obboleeyyiin hedduun nu ijaare. Majlisni sheerijii caateetis gama kana ijaarame sun uummatuma biyya tanaatiin ijaarame. Amma laal kaameraa kanaatu na agarre malee silkiin taan silaa ni garti. Majlisni sheerijii ammasii nu mul'ata siichi. Abbaa jechuudha. Fuula uno. Kasheeliyyi abbaa Qarree seerra. Kasheeliyyi caateellee ni mul'ata. Kashee Imaammadillee manaan mul'ata na fakkaatti. Kaameraa kana akka kaameraan kee kun akka hin qabu silkiin nuti waraabu jirtuun akka hin qabdu waan akkasii fiidiyootti inni duutii wala mana namaa akka godhe mana namaatu balleessitee jirti yoo irraa deebine malee. Akkasii obboleeyyan as keessaa gootee qabdan khayrii gurguddaa dalaytee rabbi isin irraa jaalatu. Gaara kana keessatti Amma takkaa kana dheessite. guutuu darasaan qubachuudhaaf Gaara kana keessatti takkaa dheessite. guyya guyyaan galgala galgalaan halkanii guyyaan akka ajaa'ibaatti itti yaa jirti min kulli fajji namni bakka fagoo hundarraa jechuudha. Gaara kana keessa gaaf tokko jinni jireette waan jireette. Darasootas qubsiisee warra biyya barsiisee biyyarraa fayyadamee biyyaas fayyadu rabbi nuuf haa godhu. Lafti teenya bal'oo gaasirraa kaasi jechuudha. Gandeen jirru kun mana 300 ol Mee bikkaati hujuutti moote shaanas. Darasaan dhibbi takka dhuftus sanii ol dhuftus cal godhaan baan. 300. Ganda golaa achiin jira. Ganda gurraa achiin jira. Ganda geefoo achiin jira. Achiin baddannoodha. Achiin saadoyyee achiin agasuudha. Achiin ganda eebooti. Asiin ganda qaceelaati. Gamni san ganda caateeti. Ganda burreeti. Watarootti aana. Ganda rakkootutti aana. Ganda balloo jennee nama. Ganda Yusufeetti aana. Achiin ganda nooleetti aana. Ganda burree jira. Ganda boruu maayaa jira. Ganda yaayyaa jira. Ganda bu'ii jira. Hawai ganda jiruu qabna. Harrayyuu gamanaa jira. Tagamasii jira. Maceeyisaa jira. Yaabata wichiiroo jira. Allahu Akbar. Gandi kun guutuun gaa darasaadhaaf akka ajaa'ibaatti. Qomaas bananii ulaas bananii taanii darasaa eeguu jiraniin baana. Allahu Akbar. Kitaaba kun. Akkas rabbi fidee darasoota nu qubsiisee sheekaas qubsiisee warra nagayaan baratee biyya barsiisu nu haa godhu. Darasuma nagayaa rabbi nu haa fidu wanni nuti kadhachuu jirru. Darasaa balaa rabbi nutti hin fidin. Sana wanni kadhachuu jirru. Ta sheekaa fi biyyoon dhorkitu ta sheekaa fi rabbi ol dhorkitu. Ta biyyaa fi biyyoon dhorkitu. Maal isa kun? Kun. Darasaa akkasii rabbi nurraa qabu. Dawa maali? Akkas Shamruddin. Kun maali? Kun maali? Haa seemmas gadhiise maakiidha. Kun maali? Kun maali? Mee bikkatti hujuba murteessan eessa mee? Bikkatti jinni mana. Kun maali? Hollaa hodda joinsi gadi jaawam. Otto. Kana maal jedheen ni beektaa? Kana. Dachoon beeku. Beeku. Qaxammee jennin. Qaxammee. Qaxammee jennin. Kun adamsa jennin. Laala amma dawaadha isiin tun. Isummaan tun hin baana. Dawaa jabaa. Qacalee sana keessaa guurtee nyaatta akka jimaa nyaattu sani ka'a. Jimaa qofa miti inni nyaadamte jechuudha. Jimaan fayyaa nama dhorkaatu ammoo fayyaa namaa fiddi. Kana wani beektaa? Kana xaaxee isaa jennin. Kana ammoo muka michii jennin la. Maal jennin seete maqaa isaa cabbii jennin. Ija michiin nama dhoyite faaf dawaadha gaa. Kunillee hin da'u ni beektaa mimi. Gaara kana keessa yoo deemte. Kun alkoo amma dawaa tokkoon si fariisa jabaa hogguun itti fayyadamtu. Kun dawaa onneeti la. Qacalee isaa kana keessaa kana guurteeti cafeetee burcuqqoon nagattee bishaan itti naqxee waliin gadhuu idaan baana. Qaxonneen hanga feetee si dhukkubti. Dawaa jabaa kana ammoo tiiroo jenni la. Tiinii sana maaliif daa? Tiinii. Loon ilmoo ofiis hin dhaabbanne kana maafis hin dhaabbanne kan kun waa dhiitu hin jiru godhale. Sam funyaanii fi gurraan itti buusanii siin jedhu. Dhagaa wanta sammoo. Ogaa hoggaan dawaa himatu waan biraa jirta. Tan ammoo qilxu jeniin hancaafa irraa baafatamu ja'a. Kanoo. Waan tanaan hin beeku. Kana ammoo xaaxee isaa jeniin kottu kommas jechuun si galcha qom. Kana laalee isaa jeniin kana. Laalee isaa. Hojjaa jedhamu fa'a akkama walitti riidee keessa darbita isaa jedhamu deemu chuma dhaabbata. Hayi. Si galtee aanan cicciramuu deemu. Itti darbinaan chuma dhaabbataan siin jee. Laalee isaan dubartii waan taateef illee dawa. Dubbachaa olii gaatirraa saaqan malee siin galtu dubbiini. Hola, kanaas. Kanaas hammoona jennee adiroo. Hammoona. Firii isaan nyaatta cobxuu fi waan akkas akkasii ta'e dawaadha. Waa hedduu dawa gaan beekaatiin takka takka siimu jira. Tunis biluu jeniini qacaleen isii tun baloo qaaf dawaadha diroo. Nama jiballaa. Kanaas ol gabbis jeniin dubartii obbaatiin irraa ba'uutitti. San cafaqanii. Obaasan. Obaasanii mucucaata sanuma takkatti irraa baasan. Hello gabbis. Si galtee. Kunoo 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 laa kun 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 kun. Kun maali? Oo dubbachaa olii gaate. Akkuma arginu kun. Maali inni maali sana Amma silaa gaara keessaa ani dawaa hedduun si barsiisa. An dawaa kitaaba gaafaan kitaaba dawaa gara muka wajjin gara diroo. Tunis funuunaaf dawaa lala. Tullaa. Funuuna. Walirri hiiteetuma walirri hiitee cafeetee funyaan keessa ol suutaa hayi. Si galte? Haya. Sunis laal sunis sunis dawaa laal. Hiddiin bana sunis. Hiddii. Hiddii siidha. Garaa nama laalatu maaliif dawaa diroo. Ni murtaafi, ni murtaafi. Waa bidda amma tolee shitaa barbaatte Ni qabu. murtaafi. Irra irra irra. Kuusaalee boolii dhaabne san duruu fixan yaa. Amma bishaan saffidame. Ashiitaan dhabamte haruma nyaannaa deema taqa. Takka gama kantiibaa isin deebifna. Kantiibaa wajjin turtii gaarii. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين الحمد لله رب العالمين قرر في دي Waan si gammachiisu jecha dachaas. Waan si gammachiisu irraa. Eega jijjiiramni kun dhufe. Ajaa'iba sheekota sheekota biyya bulchu jira. Maashaallah. Amantiin teenya mirga harkatti onni kijibaa miti. Ka ajaa'ibaatti moo. Waan hedduu nama gammachiisu. Hundi nama khutba qara. Dur namni mootummaa keessa hooggansa mootummaa irra jiru Dhugaa. yoo salaatanii adeema. Sirri. Bismillah fi jeemo balaa biraatti booyoo basmaam jee malee. Ati wantaaf deemtaa malee. Amma immoo nagaumaan raahaa godhee namni salaatee soomanii amantii fi fedhe gaggeeffatee biyyaa soogganaa jiraan baanu. Sirri. Nama kanaaf biyya bulchaa sheeyitaanii biyyan seenuu baanu bo. Maasha. Itti oofadhaa kantiibaa keenya. Itti hundi dhiyaatu. Alhamdulillahi rabbil aalamiin ka ashiitaa tana fidee nu nyaachisee. Ka rabbiin dandeettii isaatiin laalla. Mee ashiituma bareeddu nuti yaachuu jiru laal. Mee namni akkasii jiru ashiitaa tana. Niimaa rabbii irraa bara wayin ta'uddu niimatallahi laa tuhsuhaan amata kana inni dhufee amata kanaan seeguurraa niimaa rabbii lakkooyteen fixu jechuu bara niimaa rabbii irraa lakkaawamtee ta hin dhumne amata kanaan seegee amata kaan dheeytee ashiitaa bareedduu tana mee rabbiin yoggaaniif dubbatu quraana keessatti ashiitaa babbareedduurraa maasha Allah wafawaaqiyaa mimmaa hittahun ashiitaan jannatatti asirratti ni jirti jechuu bara dubbiin jannata bichaa miti. Inamni asirratti nu jira timiriinis kanuma asirra garu kana waan rabbiin dubbatu zaahiraan asirratti akka wanni ammoo sadarkaa tanaa fi san adda godha laga jannataatii fi laga farshootii fi laggeen jannataatii fi kun walaa mamnu as jira san ah waayaata quraana kana meeqatti tolu ka rabbiin akka tolche kana maasha Allah saniifuu namni asirratti jiraachuudhaaf jiruu bareedduu barbaaduudhaaf yoo ibaadaa godhate ashiitaa jannataatis akkanuma nyaataa yoo ammoo ibaadaa dhiisee as garagale asumarrattuu jiru xiqqeenya jiraachisa jiru rabbiin waman aarada an zikrii fa inna lahu meeshatan dankaa wa nahshuru yawmal qiyaamati ama akka jee rabbiin jiruma addunyaa tanarrattuu jiru xiqqeenya jiraachisa nama ashiitaa tanallee nyaachisu jechuu bar irraa agabsa osoo jiruuti afaan irraa qaba odoo jiruutu akka dhorka akka dhorkatuudhaaf namni jabaatee ibaadaa isaa babbareedduu tana godhatee jiruma nagayaa jiraachuudhaafu jiruu ni'imaa akhiraa harkatuudhaaf as baratti milikkani si argama yoo ammoo ibaadaa dhiise ashiituma tanarra ashiitaa bareedduu makka namni qanani'uun tana afaan irraa qaba rabbiin afaan irraa qabee waan bira nyaachisa yoo asirra jabaate immoo milikkata asii asumarra harkata jechuudha jiruu nagayaatiin jiraachisa rabbiin hoggoo jiru asumarratti jiruu hongootiin jiraachisa hoggoo jiru asumarratti asumarratti ni hongeessa osoo waan inni fedhu irraa afaan qabee haa dhukkuba addaa itti gadhiisee sarraatanyaa nyaachisa isa afaan qabee dhukkubeelee adda addaa si baasuudhaan. Sarraatanyaan saaxiif fi haniida nyaattu. Inni asii hunqaa garbuutii fi hunqaa qamadii fa'a. San nyaata. Shumburaa fa'a nyaadhu jedhaniin. Foon meeqaa dhiyoo tana tokko hama geessinee kam nyaasseete. Shumburaa malee waan takka ittiin dhiyaatin jedhaniin wallaahi. Shumburaa malee foon isaa guututti ati jijjiirame yoo shumburaa taate malee wanni biraa hogguu beeleetti shumburuma facaafadhu. Waan ajaa'ibaa irraa. Shumburuma facaafadhu jedhaniin fidi. Shumburaa yoo taate malee wanni biraa dawaan qabdu waan ajaa'ibaa irraa. Shumburaan ammoo foon diima sii deebifti. Akkasii inshaallah namni fayyaarraa fayyaan fayyaa olii kan rabbiin nuuf kenne alhamdulillahi rabbil aalamiin ni'imaan ni'imaarraa oliidha fayyaa harkatuudha. Ammoo wanni namni itti jabaatuu qabu ibaadaa histii dhiisuudha. Namni tokko hoggaa guddate guddina isaa barbaaduudha. Histiin nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam akka qoraa ibiddi kun qoraan nyaatutti histiin khayrii ta'e nama duraa nyaatti jalaa. Ibiddi kun mi'a kana yoo irra keessa nyaatee fixa gubee fixa. Yoo ati histii kana madda leeydu taate histiin ta'e akkuma qoraan kun ibiddi kun nyaatutti khayrii ta'e hunda si jalaa nyaatti. Namni histii fi hinaaffaa yoo dhiise ni guddata. Yoo histii fi hinaaffaa dhiisuu baate immoo xiqqeenyi akkuma kanaati mukuma kana ibidda irra kaa'amu gubatee dhuma jechuudha. Kanarraa fagaatuudhaaf ati histiif keessaa dhabi. Obboleessi kee waa harkatuudhaaf si biraa ol ka'u gammadiif rabbiin ammoo si jaalata. Namni jaalala rabbii barbaade histii dhiisee irraa fagaatuudha. Namni guddina nafsee isaatiif deemu habbaa takka illee hin guddatu. Namni wani guddatuun ammoo khayrii dalagatuudhaani. Hamtuu irraa wal dhorkanii akka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam jawutti hamtuu irraa wal dhorkanii khayrii wal ajajuudha. Wal jaalatu ka isaaf malee waan takka jaalate hin jirre. Namni isaaf jecha wal jaalate rabbiin waa hunda isaaf wali qabee jiruu irraa gammachiisa. Yookaan gammachuun addunyaa akhiraadha hin jirtu booddees akhirattis ibidda jahannamii kanaan gubatuudha kana mee kunuu 69 guutuu kana walitti hidhame kam yaa baleeso yaa rabbi ibidda jahannam jalaa najaa nu baasi yaa rabbi jahannam jalaa najaa nu baasi ah wallahi hin jaboo jahannam jalaa rabbi najaa nu baasu mee akkana 69 guutuu hidhame kam yaa baleeso ka tokkichaan kunuu kana Wayyaa subhaanallah. Aboo rabbi nagaa nu baas. Yaa rabbi nagaa nu baas. Aboo jahannam jalaa rabbi nagaa nu baas. Nama jahannam haraam irratti rabbi nu haa godhu. Nama jahannam haraam irratti rabbi nu haa godhu. Waan ibidda jaa rabbi irraa sinaa fageessu. Ashiitaa jannataa rabbi sinaa nyaachisu. Ooruu tanallee tabarakaa rabbi haa godhu. Jinni as keessa jirtu ta shayxaanaa ta insii ta jinnillee rabbi haa yaasu. Ooruu barakaa qabdu, rizqii barakaa qabdu walitti isin haa qabu. Hamtuu addunyaa akiraadhaa rabbi isin irraa qabu. Nama jiruurraa gammachuu malee gaddaan hin jiraanne rabbi nu haa godhu. Namni gammachuu barbaade mee rabbiin awgaaf samiirraa gabbuusee rahmata bareedaa kanaan lafa tana nu magarsee kan bishaaniin hin dhugin akkanatti oomisha bareedaa kana laan nu jiraachisa. Mee nimaa rabbii sabaa. Yaa boo mee akkam kasaaraan kasaaraa oliidha kadha dhabuudha inshaallah. Nam tokko badhaadhina nama kana kana jechaan jaaladhan. Maaliif jennaan akkuma reefu jee dur salaata nutti hin dhiisan, hijaaba nutti hin dhiisan, barachuu nutti hin dhiisan, cinqii dira takka keessa nuun turan. Arree fi kunoo baratanii kana hadiisa himan, akkana quraana himan. Nama gammachiisu dachaas. Wallahi maashaallah. Maashaallah nama gammachiisa. Nama faatu nama jaalladha. Umrii badhaadhina rabbi nu haa dheeressu inni wanni feete haa dhuftu. Naam. Badhaadhina abbaan fedhe niin dhawaas yoo jedhuu hin danda'u. Badhaadhina kan rabbiiti. Niin cabsaas yoo jedhe cabsuu hin danda'u. Maal jettan? Badhaadhinni kan rabbiiti bara. Maal dhageesse? Badhaadhinni rabbi. Moo dhugumaa yoo akkuma keessan kana taate. Isin munaasabaa qaqqabtee ta'e. Isinuu kanuma rabbiiti. Dhugaa rabbi akkuma amma jirtan kana yoo taatan hundi keessan. Ismi munaasabaa Dhugumaan badhaadhinni kan rabbiiti. Ismi munaasabaa qaqqabtee ta'e. Rabbiin guddaan Badhaadhinni kan waan rabbiiti. Rabbii dubbate. Wallaahu zul fadli al-aziim jaabar. Abbaan badhaadhinaa guddaa nana jaabar rabbiin. Addummaa ka qabu hawaa hunda. Fadli jechuun badhaadhina jechuun. Adeero. Akkana qabu. Wallaahu zul fadli al-aziim. Abbaan badhaadhina guddaadha. Rabbiin abbaa badhaadhina guddaati jira rabbiin. Isaan nama badhaasa kaa. Amma rooba roobsee boqqolloo firii takka dila kanaan nu deebisee ashiitaa nu nyaachisu jira badhaadhinni kana malee Sirri. kun akkuma inni eessanii baana. Badhaadhina keenya isin jaalannee jirra harkuma kana deema nuti har'aa meeqa isin irraa gammanne waa hedduu takka ta duraan dhabne eega isin dhuftan harkanne taaftellee ni eegganna waan harkannee fi waan dhabnes wal cinaa qabnee laalla ta harkannee dila ta dhabneef isiniin hin lollu ta nuti dhabnellee ittuma nu yaadaa deema ammoo. Isa kadhannaan waa hunda ni harkatan. Ammoo nama badhaasu isaati isarraa waa fudhachuudha. Isin rabbuma kadhattanii mi? Egaa rabbi malee wanni takka. Jabaadhaa gana siisii miti abbaan fedhe isin hin danda'u. Abbaan fedhe isa malee waan takka namni isa irratti hirkate. Waman yatawakkal alallaahi fahuwa hasbuh. Du'aayi nabiitis ni qabnaa beeki kan waajiinu. Olin baasini malee nu kadhatanii jiran gaafa saabaa qubsiifne sani. Nama du'aayi nabii qabu abbaan fedhe hin cabsuun siin jee. Biyya teenya diinni osoo baadiyyaa wal guuree itti ka'u waa takka godhuu hin danda'u maana deroo. Wanni feete wanni feete yoo rabbi irratti hirkatan ammoo irra caalaa nama waa namaa godhuu rahmaani. Bishaan kaas gadii kanaas itti nu jabaadha. Waan qaalamallee rabbi kadhadha. Gaafa kaan nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam amma jireenya kana afaan nama dhibee jira. Hoggaa dubbatan asaabaan nabii aboo wanni kun nu qaaleette meeshaa nu qaaleette akkam taana jennaan mootummaa lafaati miti hooliiti ka qaalessu isuma gaafadha jeen. Waa hunda qaalessu. Magaalaa namaa keessa naqinaa jeen. Magaalaa namaa keessa naqinaa ka qaalessu hara kasheessu isa abbaan. Abbaan qaalessus abbaan rakasheessu isa isatti gaafadhaadha. Olii tan ol deema olii tanaatu nama fura. Gadiintu waan takka faayidaan qabdu. Akkuma nabiin keenya jiru sallallahu alaihi wasallami mucaadhaan hoggaa waa takka bicha itti dhaamee bara. Yoo kadhachuu faayite rabbi kadhadhu. Isan taata istooyimillah. Hadiis yoo gargaarsa barbaadde isa gargaarsifadhu. Yoo waan silaa barbaaddu hundaa'u gaafannaan isaa sii gad deebisa. Gaafii ta'e ka deebisu hatattamaan rabbi. Yoo ammoo magaffachuu barbaadde isa magaffadhu. Hanga humna numa deebisa. Hanga jajjabaatutti jajjabaachuun isa kadhannaan ni deebisa bara abbaan fedheewu. Zabana kana rabbi malee nutuu bari isin dhiibneera. Rabbi malee waan takka illee. Isiniifis rabbi kadhachuu jirra. Waan takka illee gargaarsi gargaaraa olii isaa jira. Rabbi nuuf haa gargaaru. Ammaas yoo dachii fi samii wal si jibbanillee waan takka si godhuu hin danda'ani yoo inni hojii jiraate. Nu jibbitanii sumaan fidanii deemta. Waayyaa wanni takka illee yoo gargaarsi rabbi qaba. Yoo rabbi qabaate. Oluma. Laalla qaalii badhaadhinaa goonee dubbaa guddoo reefu sun hunda dhaabbannee akkasii dhalte dubbaan. Amma dubbaa sanillee nuuf fidaa nyaannani. Ooyiruu kana keessa ataraa jira, mixaayisii jira, dubbaa jira. Wanni nyaatan hedduu takka Boqqolloo jira, jimaa jira, bunaa jira. Karooba takka harkatti Barsaafii jira. Akka warra biyya Arabaa sadii Waddeessaa jira. Haama sagalfaa roobni roobin. Ejersaa jira. Dhiiraa jira, dubartii jira. Harree jira, loonii jira. Wannummaa jira jirtuun baana. Qilxuu jira, odaa jira. Hoolaa jira, re'ee jira. Wanummaan hin jirre hin jirtu. Wanni hin jirre hin jirtu waqaalii keessan goonee kan hunda. Alhamdulillahi rabbil alamin. Aboonni maa kana hundaa kanuma badhaasuu eenyu? Keessanis goone. Kanuma badhaasuu rabbii bara. Alhamdulillahi rabbil alamin. Misooma rabbii ta'e jawaan deema. Ayyo sadan jabaachuun namni lubbuu isaatti hogguu jabaate sababaan ni jirti rabbiin itti kasii qabu isa. Isa hoggaa kadhatte wanni hundinuu ni dhufti. Alhamdulillahi rabbil alamin rabbii rahmata kana nu roobse kan bishaan motora tokkoon hin darbin akkatti midhaan kuduraa amma bilchaatanii jiran. Alhamdulillahi bilchaatanii ashiitaa bareedduu tan nyaachuu jira. Niimaa rabbii irraa mee maal waa wanta takka biyya bishaan kun biyya roobni amma sagalfaan roobni hin jira. Taamata hanga jiru siitti roobni ni jirti hin dhabamtu. Garuu nuti kun rahmata samii gabbuudhaani. Rabbi keenya misira roobuu jennu misira. Shamaamaduu akkas jedhan. Misira guyyaa lama waa xixiqqoo qaqqaqqee guyyaa lama amma sagal keessa waan ajaa'ibaa irraa. Mee rabbiin kun akkanatti nuti yaa rabbi nurraa dhaab jennee kadhachuutu hin jiru. Amma roobni dhiyoo tana kadhannee nuti eemoon taane rabbiin eega guyyaa hirra kadhannee roobe. Lubbuudhaan rabbi irraa gajjabaadhu kadhadhu sirriitti. Alhamdulillahi rabbil alamin. Guyyaa isa if keessaa bee kadhate rabbiin isaa fi akka gaariitti kadhachuun gaariidha alhamdulillahi rabbil alamin kan qabnu rabbii keenya. Insha Allah nuuf jabaadhaa baga jiraattan baga jiraanne asiin rabbiin nu eege gammachuu gammachuu tanaa oliitiin rabbiin haa jiraachisu. Mootummaan keessan itti uummatatti. Mootummaan silaa'uu rabbiin tuutil mulka man tashaa wa tu'izzu man tashaa jedha gaafa immoo tatana oo fi kana. Shafurqaadoo. Quraana wallaalaan firaana fidde maayikii. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. Bishaan waan liqii duudan bishaan baadiyyaa jiru. Aangoo abbaa fedheef naa kenna abbaa fedheef naa irraa fudhata jaa rabbiin hanga rabbiin isinii kannee jirutti aangoon teessanii badhaadhina keenya nu jabaadhaa abbaan fedhe isin irraa fuudhuu hin danda'u. Yaa rabbi alhamdulillah. Dacha konyaa dhumarraa guuti. Daawwattoota hordoftoota keenya nagaa keessa nu jiraadhaa. Kaameeramaniin keenya siitaa dhabe osoo nu waraabu. Kaameeramanii kabiraatti. Awaa isin kan naa warame. Shafurqaan kun haasa'u. Mee kota. Haasa'u. Wala du'aa godhaa miti. Kottu mee haru haru kana kane. Lakki lakki du'aa godhaa. Bismillah rabbi nu milkeessa. Yaa rabbi nu milkeessa. Yaa rabbi nu milkeessa. Yaa rabbi warri daawwachuu jiru kanallee rabbi milkeessa. Yaa rabbi amiin. Yaa rabbi amiin. Yaa rabbi nu milkeessa. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu akbar. Fuula du'aa godhaa. Hol kee fuula faati. Sani kan naa hausa sani kan du'aa godhaa. Dubbadhaan qaba. Abbaan kee kaameeraa keessa mul'atu. Amiin jala ya. Haase. Rabbi nu milkeessa. Amiin. Bitti ol qabdi. Maayikii ol qabdi. Rabbi nu milkeessa. Amiin. Amiin amiin amiin. Rabbi diin nu agarsiisa. Amiin. Rabbi diin keenya rabbi nutti. Amiin amiin amiin. Rabbi nu milkeessa. Amiin. Waa rabbi kan. Kan amdiya. No no. Isinu tu ni dah. Ay ay. Qurbaani kenni qurbaani kenni. Furqaan kan kana. Shafurqaan immoo kana. Jirra wacaalee jirra. Jazaakumullahu khairan bulchaan keenya liqoon barfaanuu haasawanii jirani. Haasawa gaa kasaanii caalaa hin qabnu. Bikka bulchaan jiranitti waa'ee badhaadhinaa irraa haasawuun xiqqoo ni ulfaata. Isaanuu gaa haasawanii arra gaa ashita nyaachuu jira yeroo isinitti haasawnu hin qabnu. Karabbi laaffiseef kottaan hojii nyaadhaan jechumaa gaa. Maashaallah illee nurraa jaa gaara boqqolloo liqii nyaachuu jirra. Badhaadhinni hundi akkuma isaan boqqolloo nyaate misoomni xiqqaate. Yoo gaa namni hundi akkuma qoonqoo nyaate midhaan ooyiruu keessanii dhuman kanaaf gariin gaa akka haasa'u gariin akka waraabu goonee jirra. Warri gartee gaa akka waraabu jiru kun cufte kan nyaanne goonee hanguma tokko nyaachuu jira. Ana immoo nyaachuutti hin jira gaa kun olaal maasha Allah narraa jaan isinin jaa wassalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu.